Sagantaan hojii qulqullina naannoo kun kan barbaadameefis naannoo keenya balfa adda addaatiin xuraa'e harka keenyaan qulqulleessaa, jibbiinsa, haaloo wal ba'uu fi wal balleessuuf sammuu qophaa'e, nageenya, dhiifamaaf jaalalaan qulqulleessuun tokkummaa biyya keenyaa fi guddina walii keenyaatiif akka carraaqnuuf kan nu yaadachiisudha. Jibbiinsa, haaloo wal ba'uu fi wal balleessuuf sammuu qophaa'e yeroo tokkotti nageenya, dhiifamaaf jaalalaan akka hin guutamne hundaa magaalota keenyas qulqullina yeroo tokkootiin qulqullaa'uu, hawwatamtuu fi bareedduu taasisuun hin danda'amu. Kana hubachuudhaan yoo xiqqaate ji'a keessatti dhaabbiidhaan magaalota keenya qulqulleessuu aadaa osoo godhannee jireenyaaf akkasumas hojiif magaalaa mijooftuu, turistoota biyya alaa kan hawwattuu fi dinagdee biyyaas kan ittiin guddifannu akkasumas magaalaa carraa hojii hedduu qabaattus taasisuun ni danda'ama. Kanatti sagantaan hojii qulqullina naannoo kun kan barbaadameefis naannoo keenya balfa adda addaatiin xuraa'e harka keenyaan qulqulleessaa, jibbiinsa, haaloo wal ba'uu fi wal balleessuuf sammuu qophaa'e, nageenya, dhiifamaaf jaalalaan qulqulleessuun tokkummaa biyya keenyaa fi guddina walii keenyaatiif akka carraaqnuuf kan nu yaadachiisudha. Jibbiinsa, haaloo wal ba'uu fi wal balleessuuf sammuu qophaa'e yeroo tokkotti nageenya, dhiifamaaf jaalalaan akka hin guutamne hundaa magaalota keenyas qulqullina yeroo tokkootiin qulqullaa'uu, hawwatamtuu fi bareedduu taasisuun hin danda'amu. Kana hubachuudhaan yoo xiqqaate ji'a keessatti dhaabbiidhaan magaalota keenya qulqulleessuu aadaa osoo godhannee jireenyaaf akkasumas hojiif magaalaa mijooftuu, turistoota biyya alaa kan hawwattuu fi dinagdee biyyaas kan ittiin guddifannu akkasumas magaalaa carraa hojii hedduu qabaattus taasisuun ni danda'ama. Kanatti sagantaan hojii qulqullina naannoo kun kan barbaadameefis naannoo keenya balfa adda addaatiin xuraa'e harka keenyaan qulqulleessaa, jibbiinsa, haaloo wal ba'uu fi wal balleessuuf sammuu qophaa'e, nageenya, dhiifamaaf jaalalaan qulqulleessuun tokkummaa biyya keenyaa fi guddina walii keenyaatiif akka carraaqnuuf kan nu yaadachiisudha. Jibbiinsa, haaloo wal ba'uu fi wal balleessuuf